daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Prime Media kuni Prime Media sagantaa Prime Log jedhamu. Sagantaa kana irratti gareen tokkotu maree jalqabnee jirra. Maree kana jalqabnee amma kun marsaa 5ffaa 6ffaa deemaa jira. Ittuma fufaa jechaadha. Kun torbeetti guyyaa tokko kan isiniif darbu. Guyyaa irraa waa'ee mata duree Itoophiyaa shall continue kan jedhu tokko irratti haasofna. Itoophiyaa shall continue yookaan immoo Itoophiyaan itti fufuu qabdi kan jedhu mata duree kana irratti namoota garee kana qopheessanii bu'uureessan jechaadha. Waa'ee Itoophiyaa shall continue kan Itoophiyaan itti fufuu qabdi kan jedhu tokko Dr. Maarikosi Minneapolis, Minnesota, USA irraa kan Dr. Jamal Hassan Nebraska USA irraa akkasumas immoo Adde Biraanee Beekaa Washington DC USA irraati. Ani immoo mariisisaanii Toleeraa Bayyanaa Winnipeg Canada irraati. Maree keenya itti fufnaa. Maree keenya itti fufuudhaa fi warra bu'uureessaa keessaa hangafa namni ta'e tokko Dr. Maarikosi. Dr. Maarikos mee Itoophiyaa shall continue kan jedhu kuni bifa gabaabaadhaan akka namaa galutti jechaadha. Utuun dheeressin, utuu baay'ee sin gabaabsini bifa gabaabaadhaani Itoophiyaa shall continue yookaan Itoophiyaan itti fufuu qabdi kan jedhu yaadi kun maalirraa burqe attamitti ka'e maaliif barbaachise ammatti? Obbo Toleeraa Galatoomii Prime Log jedhu kanarratti carraa nu kennu keetiif akkasumas warra garee kana qopheessanis galatoomaa jedha. Yaadni kunini yaada Ethiopia shall continue ka jedhu kuni eessarraa burqe ka jedhu duraan dursee Ethiopia shall continue kuni civil society organization isa jedhamudha. Yookiin immoo jarmaa siyaasaa jarmaa hawaasa akka Oromoo community osoo hin ta'in civil society organization ka jedhu kana bu'uureessuu barbaanne. Yaanni kun ammoo eessarraa burqee yoo jennee namoonni veterans ta'anii yeroo baay'ee qabsoo Oromoo keessatti qabsoo biyya sanii Itoophiyaa keessatti qooda fudhataa warri dhufne jechuudha. Rakkina biyya san haala siyaasaa irraan kaka'e yeroo baay'ee jarmaa siyaasaa irratti qooda fudhanne waggaa dheeraa waggaa umrii kiyyatti jechuudha. Waggaa 27 TPLF kana qabsoo adda bilisummaa irra darbinee kan biroos akka AWO itti aansinee dhuma irratti ODF ka jedhu keessatti akkasumas kan biroo adda keessatti miseensonni keenya hirmaatanii jiru. Amma garuu waggaa lamaan darbe kana reformiin biyya keenyatti dhufee qabsoon nu godhaa turreef sun at least daandii tokkorraa haga ka'een booda biyya alaa kana jiraattonni taane teenneetuma yaada kana deeggaraa turre. Osoma jennu yeroo waggoota lamaan kana keessatti haala ummanni keenya keessa jiru haala yookiin ammoo jijjiiramni reformiin mootummaan godhaaru kun keessa jiru ammas danqaa garagaraa keessa seenuu teenne daawwataa turre. Gara dubbii ijootitti dhufuu fi yeroo bara kana keessa ji'a Juun yookiin Juun waxabajjii natti fakkaata afaan Oromootiin biyya alaa yeroo dheeraa jiraattiin fayyadamu. Juunii keessa aga obboleessi keenna yookiin artistiin qabsaan Oromoo obbo Hacaaluu Hundeessaa yeroo ajjeefameen asi haalli ummanni Oromoo keessattuu qabsoo gara biraa itti eegalan kun taa'ee nu yaachisaa ture. Yaada kanarraan kaanee akkamitti walitti dhufnaa akkamitti teennee ilaalla maal inni qabsoon nu godhaa turreef jijjiiramni biyya Itoophiyaa kun ummata keenyaa gadadoon inni keessa jiraatu kun yoom dhaabbata ka jedhurraa wal mari'anneeti karaan itti ummata keenyas gaafii ammoo mootummaa kanas gaafachuu dandeenyu yoo ijaaramne nu'uun biyya alaa jirru kun ijaaramuu qabna. Karaan ittiin ijaaramnu ammoo
ummata keenya karaa hedduun gargaaruu dandeenya. Yeroo qo'annee ilaallu civil society jedhamu kuni of keessatti waan hedduu hammata. Akkuma rakkoo jiruun rakkoo garagaraa mootummaa wajjinis haala siyaasaa keessattis ni hirmaata. Karaan inni itti hirmaatu ammoo rakkina ummanni qabu yookiin gaafii ummanni qabu karaa qindoomina qabu tokkoon advocacy waan jedhamutu jira. Mootummaa kana wajjin gaafii gaafachuu danda'a. Ammas deebee karaa misoomaatiin, karaa walqixxummaatiin human right, karaa garagaraatiin hirmaachuu ka dandeenyu warri ala jirru kuni warri muuxannoo garagaraa qabnu kuni ammoo gara siyaasaa dhaquuf biyya san keessatti lammii karaa tokkoon Ameerikaati siyaasaa san keessatti qooda yeroon fudhanne karaa civil society organizationii kanaan ijaaramne ummata keenya gargaarutu nurra jira. Karaa jedhurraa yaanni kun dhufe gabaabamatti. Baay'ee galatooma Dr. Marcos. Gaafiin koottaanu Dr. Jamalii fi duraan dursee obbo Toleeraa hedduu galatoomi. Wanna kanarraa gartee dhiyaannee irraan tana asirratti prime media, prime law kanarratti nu affeertanii waa'ee Itoophiyaa shall continue kanarraa dubbachuudhaaf hedduu galatoomiin siin ja'a. Dhuguma akkuma Dr. Marcos jedhe irran deebi waan inni jedhe Itoophiyaa shall continue kana gartee namni hedduullee ni gaafata. Maaliif wanni kun bu'uureeffame? Maaliif wanni kun lafa dhaabbate? Wanni jiru amma fakkeenyaaf biyya takka laalamma fakkeenyaaf gaafa obboleessi keenya fuulli rabbitti haa tolu artist Haacaaluu Hundeessaa ajjeefame irraa eegalee ilaammaatti garee adda addaatu ture biyya keessaahuu biyya Ameerikaa kanaa fi biyya London, Kanaadaa warri Itoophiyaatti ala jiru garee lamatti dabaate gareen takka gartee ta biyya hojii dhaabbatu gareen takka immoo tanummaan biyyi Itoophiyaadhaa tuni diigamtuudha qabdii, diigamuu qabdii, bittinaa'uu qabdii jettuutu jira. Ammallee gareen sun deemuma jirti. So nuti maal jenne seeta biyyi takka diigamuu hin qabdu Itoophiyaa shall continue kun achirraa bu'uureeffame jechuudha. Kuni odoo waan temporariin tahini waan fuula duratti itti fufuu taa'u. Amma fakkeenyaaf biyya Ameerikaa kana keessa yoo laalte organizationii akkanaa kun amma organization tokkoon fakkisiidha. Dhibba takka ol hedduu jira biyya Ameerikaa kana keessa jechuudha. Ammaan tana Hoover Institute waan janiini jira Kaalifoorniyaatti argama. Wanni kun amata dhibba organizationii kun keenya kanaa wajji wal fakkaate eega dhaabbate biyya Ameerikaa kana keessatti jechuudha. Biyyummaan addunyaa tunuuhu eega hoggaa dhaabbatterraa gaafa gartee eegalamturraa ilaa hanga xumuraatti waa yeroo hunda sadarkaa gaariirra jiraatteeti miti. Namaa waliin dhufee waliin taa'ee institutionii adda addaa akkanaa kanaa wajjin biyya tana if dura oofa jechuudha. Bakka toluu qabdu tolchaa wal mari'atanii waliin taa'aa advice ammoo organizationii keenyaa kunis gartee advice biyya takka godhaa hoggaa rakkinii dhufees fuula dura biyyi takka deemti malee biyyummaan gartee haadii gamtuu rakkina akkanaatu dhufa haadii gamtuu jedhan hin jirtu addunyaarra jechuudha. Amma fakkeenyaaf Ameerikaa yoo fudhannu taate gaafa JFK'n assassinate tahe biyya kana keessatti biyyi Ameerikaatun guututti haajiidu namni jen jiru. Waliin taa'aniiti wal mari'atanii rakkina kana maaltu fidee asirraa eessan yaanaa jedhanii wal mari'achaa bitaa fi mirgaa walitti dhufanii jechuudha. Xiqqaa fi guddaan mari'atanii biyya tana asiin gahanii jechuudha. Nutilleen wanni nuti jennu organizationii keenya kuni Itoophiyaa shall continue Itoophiyaan yeroo hamtuu keessattis yeroo gaarii keessattis jiraachuudha qabdi diigamuu hin qabdu. Yoo rakkinni adda addaa ka jiraatullee taate organizationii kun akka gartee araara buustuu jechuudha. Gartee ummataa fi mootummaa jidduuttis nagee buusaa waliin mari'achiisuu dandeenya ambaasaadara akka ambaasaadaraatti gartee. This is not political organization ammallee gartee waa'ee political organizationiti miti kuni gartee civil society organization kuni akkumaan siin jedhee hamtuu fi gaarii keessattis biyya takka dhaabbatee rakkina dhufu hiikaadhaa fuulduratti tarkaanfachiisuu jechuudha. So wanni nuti dhaabbannee fi organization kun kana waan temporariidhaa miti waan amata dhibba lama booda 500 boodaas itti fufuu jechuudha. Waa'ee Itoophiyaa shall continue kana jechuudha. Hedduu galatoomne.
Galatoomii Dr. Jamal. Adda biraan gara keetti nufaa gaafiin ani siif qabu Itoophiyaa kana bifa adda addaatiin beeknaa kun amma Dr. Jamal iyyuu kaa'ee jira. Adii gamtu kan jedhu jira. Itoophiyaan akka diina Oromoo taatetti kan kaa'utu jira. Generationiin kuni generationi gaafa adda bilisummaa Oromoo uummata dachee as ba'e irraa waa dhaga'eedha. Gartuun kun jechaadha. Akka nama nutti yeroo dhageenye immoo akkaataa nuti Itoophiyaa kana ilaalaa turre Itoophiyaa akka biyyaatti bulchiinsa immoo akka bulchiinsaatti utuu hin ta'in Itoophiyaa kun mataan isheeyyuu rakkina Oromoo akka isheen taatetti kan dhagaa turre kan dhagaatti guddanne jechaadha. Hubannaan nuti qabnu jechaadha. Kanarraa kan ka'e ammallee adii gamtu kan jedhu akka waan sun isheen diigamnaan rakkinni Oromoodha irraa lafa bu'u Oromoon of danda'e of bulchutti fudhatama. In fact, biyya of danda'e of bulchuu danda'u ta'uu danda'a. Garuu amma achi hin jirru Itoophiyaan amma nuti shall continue jennu kun Itoophiyaa duraan balaaleffataa turre moo Itoophiyaa jijjiiramte moo Itoophiyaa jijjiiramuuf jettu moo Itoophiyaa ishee kamiin nuti kan nuti shall continue itti fufuu qabdi kan jennu kun Itoophiyaa ishee kamiin akka ilaalcha keetiitti achumaanis immoo atis warra bu'uureesse keessaa warra tokko waan taatanii fi waan doktorootni lamaan haasa'anii irraa wantaaf yoo jiraatis immoo itti naa dabalee daqiiqaa murtaa'e keessatti naa ibsimeetis. Egaa waa'ee dhimma Itoophiyaa kana gaafa haasofnu hubannoo wal qixa hin qabnu siyaasa qofaa miti haalli Itoophiyaatti hubannu kuni barumsaaniyyuu warri haga ta'e sirna wayyaanii dura baranne xiqqoo ishee hubannoon Itoophiyaan nuti qabnu wayyoo qaba akka biyyaatti jechuudha. Sana as kan jiru akka Itoophiyaan biyya keenya kan lafee keenyaan nuti Oromoon akka saba bal'aatti utubaa itti taane ijaarama keessattii fi Itoophiyaan jireenya ishee keessatti Oromoon aarsaa guddaa kaffaleeraa fi aarsaa guddaallee kaffaluu qofa miti bal'ina lafaatiin illee bal'atee kan qabatee jiru. Biyyi kuni biyya akka Itoophiyaan kun akka biyya Oromoo ta'etti kan barsiifamu suni gargar baheera keessattuu siyaasaan wal qabate jechuudha. Siyaasa Oromootiin wal qabate. Kabiraamoo warri akkasuma warri immoo Itoophiyaadhaaf nutu dhaabe otoon haga Oromoo aarsaatti hin kaffaliin haga Oromoo osoo bal'ina qubannaa lafaatiin illee irra hin jiraatiin qobaa kan dhuunfaa godhatanii kan Oromoonis ofirraa karaa siyaasaatiin ilaalcha siyaasaatiin ofirraa of fageessee kaanis immoo kan dhuunfaa isaa godhate. Dijjuutti Oromoo waan isaa dhabeen jedhaan. Maaliif Itoophiyaan kuni akka biyyaatti biyya tokko siyaasaanis haa ta'u hawaasummaanis haa ta'u biyya bal'aa biyya guddoo kana hawwuu qabda kana qabaachuu qabda isa ofii keetii ijaarte isa ofii keetii karaa hundaanuu akka biyya sana biyya taasistee akka biyya Itoophiyaa dhiisitee Oromooni kan isaa kan hin taaneyyuu bal'ifachee fudhachuu qaba bal'ifatee qabachuu qaban jedhan akka siyaasatti gaafa laalu. Isa addaan citee kanatu deebi'uudha qaba. Biyyi jechuun kan keenya, Itoophiyaa jechuun keenya. Itoophiyaa kana moo isa kamii gaafa'anii gaafatani? Itoophiyaa amma jirturraa kan irratti wal'aansoo kan kana dura ijaarreerraa Oromooti ijaaree eeyyee sirna Itoophiyaa keessatti haala kan wareegama guddaa fi bulchaa ture baay'inaanis sirna keessatti akka Oromoon qooda guddaa qaba. Garuu sirna sanaa akka Oromoofis ta'u akka sabaaf sablammii hundaafis ta'u ni ijaarranni. Ijaarsa keessatti sirna ittiin bulchiinsaa ijaarsuu keessatti Oromoon waan balleesse qaba. Waan sana deebisee ijaarsa kana sirreeffatee ammaa qabee kan kana dura dhabeessan kan itti argatu walqixxummaasaa kan sabaaf sablammees. Naannoon amma inni keessa jiru moo naannoon Oromiyaa jedhamee amma sararamee tippillee finnuu kenname kuni itti xiqqaata. Daangaan kuni daangaa landlocked yookiin mootti cufamedha. Sanarra darbee Itoophiyaa kana kan isaa godhatee dhuunfatee bal'atee uummanni bal'aa amma jiru kuni
gara fuulduraatti illee kana caala bal'ata jechuudha Oromoon. Ammallee sabaaf sablammii biyya Itoophiyaa keessa jiraatu keessa harka caalaati. Kana caalamuu bal'achaa deema manni kun horaa deema gatii ta'eef. Amma kan jiru daangaan sararamee kun itti xiqqaata. Kanaaf bal'ifachuudhaaf illee daangaallee cehee kansaa kan ta'e lammiisaa kan ta'e akka dhageenyutti gara Keenyaa keessas ni jira. Bakka baay'ee bakka sabni kushii kun jiru East Afrikaa kana keessa Oromoo hedduutu jira. Kan birallee gahuudhaaf Itoophiyaan kana qabachuu fi Itoophiyaa kansaa ta'e kana deeffatee madaqfachuun barbaachisaadha jedhee kan fudhadhaan. Kana irratti hojjechamuu qaba. Bakki itti citeetu jira. Bakka itti citee sanirraa sirreeffatee ammaa qabee gara fuulduraatti waan isaaf ta'u, waan biyyaaf ta'u egeree isaa bal'isee ilaalee irratti hojjechuu qaba malee Itoophiyaa durii kan jedhamtu kan duriimmaa hin jirtu. Haa deebitu hoo jenneeyyuu deebisuu hin dandeenyu. Karuma kamiinuu karaa siyaasaan isaa deemnu, karaa diinagdeen isaa deemnu, karaa hawaasummaan isaa deemnu asii kaanee gara fuulduraatti malee kana boodatti deemuun ulfaataadha. Hin danda'amu. Sirna ta'u irratti ijaaruu. Isayyuu keessaayyuu halagummaa biyya isaa kanarratti akka halagaatti ilaalamu. Ofiifis karaa siyaasa isaatiin halagaa irratti ta'ee kan biraas halagaa isa godhe kana riqicha kana cabsinee riqicha abbummaa riqicha keenya kana cabsinee abbummaa keenya mirkaneessinee gara fuulduraatti bal'isnee guddisnee kan badhaatu kan nagaa qabaattu kan bakka Oromoon hamma isaa ta'u amma baay'ina isaatiif ta'u waan itti argatu sana ijaaruu irratti hin jedhaan. Kana yaanni nuti qabnu kan irratti hojjechuus qabnu jaallan koo bu'uura isaa akkatti himanii gahaa ta'uu akka sala jedhamee sababa irraa ka'ameef qaba. Sababni kun garuu isuma amma eventii ta'e qofaa miti. Asuma achee yoo laallu haala seenaa siyaasa Oromoo keessatti jirutu siyaasni Oromoo biyya irratti alanni irratti biyya itti lammii taane irratti halagoomsee nu guddise gatii ta'ee fi halagummaa sanarraati gara abbummaatti ce'uudhaaf jechuudha. Baay'ee galatoomii adda biraane hundumti keessanuu kaayyoo dhaabbatichaa sirriitti waan ibsitanii jedhee amanaa. Waan hafe jiraate yeroo dabareen nu gahu hundumti keenya yoo irratti dabaluu dandeenya. Kan biraan amma gaate warra bu'uureessaadha jenneerraa akka kanatti beekaa akka kanatti ibsitanii inisheetivii yookaan kaka'umsa kanaa kan fudhate isin Oromoota. Itoophiyaan immoo kan Itoophiyaa guutuuti. Sabaaf sablammoota 83-84 keessa jira kan jedhamee beekamudha jechaadha. Saboota akkamii hammatee jira. Eenyudha fakkeenyaaf isinirraa warri inisheetiif yookaan kaka'umsa fudhatan kun isinuma warra Oromoo kana qofamoo namoota maqaa Itoophiyaatiin gosa fedhe yoo ta'u maqaa Itoophiyaatiin deemuu barbaadan namoota Itoophiyaaf dhimman baay'eetu jira bakkee kana kan iyyantu jira. Karaa adda addaa karaa isaaniitti Itoophiyaa ilaalantu adda adda ta'uu danda'a malee jechaadha. Kanaafi isin eenyu fa'i isin amma fakkeenyaaf warri Itoophiyaa shall continue jedhee wanni kana ijaare kun eenyu fa'i isin Dr. Maarqos isinii alatti jechaadha koree bu'uureessaan alatti eenyu fa'i isin? Galatoomi gaafii gaarii adde Biraaneniif Dr. Jamaalis bal'inaan waan gara garaa ibsanii jiru. Waan kana salphisee ilaaluu fedha. Maal inni biyya Ameerikaa kana ganna 30 jiraadhe akka nama bal'ina Ameerikaa isteeta 52 guutuu keessa jiraadhuutitti natti dhagama. Bitti kun akka biyya takka taate anis bakka fedhe deeme akka fedhetti jiraachuu akka danda'utti natti dhagama ijoollee kiyya dhagama. Hafuura kana qaba biyya kana keessatti. Yeroo tokkoyyuu akka nama Afrikaa dhufettuu of yaadadheen beeku. Kanaaf mirga akka nama tokkootitti qaba jechuudha. Nuti namni tokko civil society kana yoo ijaaru nama yaada tokko qabutu jarmaa jechuudha. Itoophiyaa shall continue maqaa jedhu kanatti ammoo yoo dhufnu eenyufa yoo jennu bitti Itoophiyaa jedhamtu tuni Afrikaa keessatti biyya jirtu takka biyya tokkitti Afrikaa keessa jirtu takka.
akka nama tokkootitti biyya kana yoo teennu Afrikaa guutuun biyya kiyya jedheeti fudhadha jechuudha. Afrikaa keessatti ammoo biyya Itoophiyaa jedhamtu takkatu jira. Biyya Itoophiyaa jedhamtu tana keessatti achii dhufee ofiin jedha jechuudha. Maali hawwiin an amma qabu biyya kanarraa? Biyya sanitti hawwiin an qabu akka nama tokkootitti. Akka dhalataa yookiin dhala namaatitti biyya san dhaqee biyya fedhe deemee magaalaa fedhe deemee abbaa fedhe wajjin haasa'ee dubbadhee dalagee hafuura bilisummaatiin jiraachuu barbaada namnis akka jiraatu fedha jechuudha. Eenyus osoo hin ta'in. Eegasuu akka Ethiopia shall continue organizationii kanaatitti kun organizationii namoonni yaada kana qaban, fedhii kana qaban, itti hirmaachuu danda'an, hirmaachuu qofaa miti, gumaachuus yaada warra danda'an. Karaa fedheeyyuu, biyya fedheeyyuu, amantii fedhe keessaayyuu, dhaloota fedhe keessaayyuu keessatti hirmaachuu mirga qaban. Namni Itoophiyaa hin ta'inis itti hirmaachuu danda'a. Kuni ka ijaarameen ummata yookiin namoota Oromoo ka yaada tokko qaban, ka bakka tokko oolan, ka kalee siyaasaa Oromootittis haa ta'u jireenya Itoophiyaa keessatti wajjin jiraatan kanatu dhufee walitti yaada kana eegale. Eessattis organizationin tokko yoo eegalu namoota yaada tokko qabaniin eegala. Achiin booda tarsimoo isaa, galii isaa akkaataa itti dalagatu haga lafa kaaheen booda namoonni biroo dhufanii keessatti hirmaatanii jechuudha. Namoota hirmaatan saniif banaadha. Yeroo ammaatitti namoota veterans, namoota Oromoo nuti ummata biyya san ijaare. Akkamitti namni keenna, ijoolleen teenna, arra guyyaa yeroo kana bitti Afrikaa keessa jirtu takka, biyyi akka biyyaatitti ijaaramte takka haa jiddu akkamitti jedhani. Itoophiyaan haa jiddu akkamitti jedhani. Kun hin ta'u. Kun represent nun godhu. Itoophiyaan itti fuufti. Itoophiyaan ammoo yoo jiraatte nu hundaaf jiraatti. Itoophiyaan yoo jidde namni mana san keessa jiru hundinuu itti jiddi. Kanaaf bitti sun itti fuufuu qabdi jenne garuu akka jarmeyaatitti eenyuufis banaadha. Nu bilisa taane waan bitti sun gaafii bitti sun nu gaafattu. Waan bitti sun ummanni sun barbaadu. Rakkoo yeroo garagaraa fakkeenyaaf yeroo ammaa COVIDitu jira. Yeroo ammaa gaafii bitti sun si gaafataartutu jira. Maal nu gaafachuu jirti? Ummanni sun hiyyeessa. Ummanni sun mana isaatitti yeroo ammaatitti yeroo teknooloojiin addunyaa 21st century kana keessatti ummata ammas kurraaziin yookiin ibidda bobeeffatee jiraatu irri guddaan over 60%. Kanaaf yeroo ammaatitti bitti suni ummata kana basic waan ta'e tokko isaa kennuuf tattaafadha. Na gargaara yeroo jettu waan akka gardifa laga Abbayyaa fa'a. Deebinee ammoo biyya keenya ka miidhamte, adda ka gubatte, waan ummata keenya ka beela'u, ka bishaan, galaanni bishaanii fudhatu, namni waan dhugu dhabu, kanneen hundarrattuu hirmaannee biyya san keessatti waan tokko bu'aa buufna jenneet ijaaramne nuti haala kanaan deemna. Eenyus namni abbaan fedhes. Oromoos yoo ta'an hundinuu as keessa seenuu hin qaban. Namoota waan kana yaada kana adeemsa kana mission and goal jarmee kana hin fudhadha. Yaada kanan deeggara biyya san akka biyyaatitti arguu fedha. Namoonni jedhan miseensa keenya ta'uu danda'u. Namoonni Oromoo hin ta'anis miseensa keenya ta'uu danda'u. Namoonni Itoophiyaa hin ta'anis miseensa keenya ta'uu danda'u. Namoonni Afrikaa hin ta'anis miseensa keenya ta'uu danda'u. Tole. Galatooma Dr. Marcos. Gara adda biraaneetti dhufa. Dr. Jamalirra utaaluu kooti. Maaliif gaaffiin Dr. Jamaliif kaa'ee boodanitti dhufa. Adda biraane wanni kun jalqabame itti initiative yookaan immoo kaka'umsa ofii fudhattanii jalqabdan akkuma mana ibsitan. Ammammaatti ammam deemaa jira. Namarraa feedbackii jedhama afaan Oromootiin deebiinis argattan yaadis uummatarraa argattan
maal fakkaata? Yeroo waan kana namatti dhiyeessitan deebiin isin argattan maal fakkaata? Kanaan dura pilaatfoormii attamii irratti waan kana ibsitanii beektu. Maal deebii maalii argattan? Waan amma ammaatti akkamii argitan? Waan jalqabame kun egaa akkuma amma Dr. Maarqos jedhanii nama tokko nama lamarraa yaadi isaa dhufaa achirraa babal'ataa koree ta'a koree irraa immoo namoota ofitti daddabalaa deema. Kun amma guddina agarsiisaa jira amma ammaatti akka ilaalcha keessanitti. Akka ilaalcha kootti waliigalaa akka itti ilaallu kan calqabaa akkasumatti keessaan yaadichi idda burqee seeraan galmaa'ee idda babal'atee booda namoota beeknutti, hiriyoota beeknutti, namoota hedduutti waan kana yaada kana gaafa hirruu harki caalaan kanatu nu baasaa Oromoodhaa fi bal'isanii yaaduun deeffatanii waan dhaban sana of deeffachuun kun baay'ee gaariidha kan jedhan namoota hedduutu akka miseensaattis nu qunname addunyaarraa iddamoo nuti karaa feesbuukiitiin ummatatti kaayyoo kana ibsinee turre iddannaa sanaati qabeemoo duraan nutuu namatti kaayyoo isaa himaa ture irra jireessi namoonni nuti bira geenyuu dandeenye bira itti ibsuu dandeenye fudhatanii miseensa ta'aa dhufanii iddamoo karaa feesbuukiitiin gaaf tokko laayifiidha kaayyoo isaa dabarsinee innaa isarratti hundaa'ee kan nu bira gahuu hin dandeenye ummanni baay'ee overwhelmingly kan yaada deeggaranii miseensallee akka ta'uu danda'an bakka jiranitti illee akka waan kana kaayyoo kana deeggaran waan barbaachisaa ta'e yeroo hundaa Oromoon waan himachaa osoo hin taane amma abbaa ta'uusaa mirkaneeffachuutti adeemuunsaa kuni waan guddaadha. Hamlee uummata ijoollee keessayyuu guddinatti adeemanii fi kun baay'ee barbaachisaadha. Ani harki caalaan kan deeggarudha kan nu qunname. Egaa keessammoo keessattuu siyaasaan warri itti fakkaate. Wanti kun dhaaba siyaasaa dhaabna warri itti fakkaate fi dhaaba siyaasaa duukaa warri jiran akkuma ammaluma Oromooti kuni waanuma nu keessa jiru xiqqoo ishee qeeqa adda addaas kan dhiyeessan jiru miidiyaa irrattis baanii kan qeeqan jiru akka dhuunfaattis immoo kan haga wannoo jedhan jiru garuu yeroo waliin madaalamee ilaalu kan deeggaree fi kan bahee kan qeeqe yookiin kan yaada faallaa ta'e dhiyeesse xiqqoodha. Yeroo waliin qabnee lakkoofsa isaa ilaallu jechuudha. Overwhelmingly yaadni isaa baay'ee fudhatame. Keessattuu Oromoo wannoo biyya tokko bal'isanii qabachuun barbaachisummaan isaa gale. Warra kampaanii guguddaa keessatti keessayyuu biyya kana keessatti kampaanii guguddaa keessatti itti gaafatamaa ta'anii yaadni kun Oromoo keenyarraa dhufuunsaa kan dhufee naannoo Minisootaati. Yaadni kun kan burqee warra qabsoo Oromoo keessatti gahee guddaa warra qaburraa dhufee kuni ta'uunsaa baay'ee nu gammachiise kan jedhuuni Oromoo qofaa miti. Namni Itoophiyaa ta'ee lammii Itoophiyaa ta'ee hedduutu nu qunname karaa kootiin keessattuu naannoo Waashingtan DC'n kuni qabsaa Oromoorraa nama Itoophiyaa ta'etu baay'ata. Oromoonumti dhiigaan Oromoo ta'ee garuu Itoophiyaa jaalatu Itoophiyaan akka jiraattu barbaadutu baay'ata. Namoonni baay'een namoonni kuni akka malee gammachuudhaan simatanii jechuudha. Hedduu gammachuudhaan kan qabne Oromoo qabsaa'ota Oromoorraa yaadni kun dhufuunsaa kan jedhu kanillee yeroo adda addaatti qabsoo keessaa warri bahan warri mufatanii bahan egaa hedduudha kan nu qunname daldala qabsoo keessa kan mufatee bahee warri Itoophiyaa atiin of beekan sabni biraallee warri ta'an kan gammadanii nu qeebalanii baay'eedha. Akkasuma miseensas godhannee jirra. Gara fuulduraattis waliin hojjechuudhaaf karoora bal'aa qabna. Hagammaatti egaa nama 2-3 jechuun danda'a. Kan gadi kan morme ala irra jireessaa akka parsanteejitti yoo isinii kaahee parsanteejii 98 waan gaariidhaan nutti deebi'ee jira. Fiidbaakii deebii gaarii simannaa gaarii nuuf godhee jira jechuun barbaada. Baay'ee galatoome.
Tuwaasofnu namni wal qeequunis qeeqii nama guddisa. Biyyootuma guddatan kana keessa qeeqatu guddataa. Mootummaa qeequu sadarkaa adda addaatti sadarkaa mootummaa jiran qeeqanami. Kun mootummaa jabeessa. Qeeqa keessa nuun barbaanna yaada jira. Qeeqi kunis yoo jiraate nama jajjabeessaa jira. Inni nama qeequs immoo waan beekuu barbaade qaba ta'a. Kanarratti walii gobsuun baay'ee barbaachisaadha. Amma gaa hundumti keenya iyyuu kaafne amma adda biraaneen maal jette Minisootaatti jalqabame warri jalqabe immoo warra qabsoo Oromoo keessatti yeroo dheeraa muuxannoo qabaachaa turan jechaadha. Qabsoo Oromoo kana keessatti muuxannoo qabaachuun immoo miseensota adda bilisummaa Oromoo warra turre jechaadha. Beekamaadha kun. Akkamittiin miseensa yeroo turre sila jedheen ture. Akkamittiin Itoophiyaa ilaalaa turre. Itoophiyaan nuti adda bilisummaa Oromoo keessatti yeroo biqille sana yeroo haasofnu Itoophiyaa sana akkamitti beekna turre. Amma gaaffinanii Dr. Jamaaliif qabu akka sanatti Itoophiyaa ilaalaa turre Itoophiyaa ilaalaa akka kanatti guddanne umurii kana geenye maaltu nuu gallaana dana deebine amma Itoophiyaa shaal kontiinuu sadarkaa jedhu geenye warra immoo Itoophiyaan diigamtu jedhu kanaaf maaltu galiin jira maaltu isaan rakkisaa jira mee bifa namaa galuu danda'uun maayin nama dalgatti galee Itoophiyaa biyyuma jirtu tokko abaddu jedhamu kun sadarkaa kana kan gahe maali differensiin nusoo achimarraa dhufnee Itoophiyaa shaal kontiinuu jechaa jirra jettanii isaanis akkuma kanatti ta'e nuuf maaltu nu galee isiniif maaltu galee gara kana dhuftanii isaaniif maaltu galee amma kana harrakkisee isaan wanni ta'aa jira. Hedduu galatoomee tun gaaffii hedduu gaariitti beekta. Xiqqoomee ibduuba deebi'eetiin waasii hima. Ani qubee jenereeshiniidha 1992 annama amata jahaati jechuudha. Warri keenyalleen akka jiranitti dhugaa dubbachuuf nama imalmaanaa malee nama hedduudhaatu gartee qabsoo Oromoo kanarratti wareegamee abbaa kiyyarraa eegalii ana amata jahaati qabsoo kanarratti wareegamee namni hedduun wareegaman faamilii kiyya kana keessaa jechuufin siin ja'a. Akkuma Oromoo kaanii dhugaa dubbachuuf gartee waan Itoophiyaa jedhan kana gartee anama xiqqeenya biyya kana dhufee haaskuulirraa ilaa hanga wannaatti asumattiin xumuraatti asumattiin baradhe yoo if duuba xiqqoo si deebise gaafaan University of Minnesota keessa istuudantii ture amata hedduu miti 2010 and 2009 kana waan Itoophiyaadhaa kana yoo daa'immandiin waan irra gaariiti addunyaa kanarratti daa'immandiinaa kannitee Itoophiyaa keessa takka alaabuma san qabaatee takka maqaa qabaatte akka wahiitiin jibbuu ture jechuudha. Jibbaan tun maalirraa dhufte hoggaan akkana taa'ee amma sadarkaan ar'abikkaan jiru kanaa fi yeroo sanii fi amatuma afur durallee maanta nagartee osoo Dr. Abiyyiis biyya kana qabatin isteejii hedduudha akkana waliin laale anuma tokkicha kana. Education is very important. Education gartee akkami brain wash taaneedha gartee laal. Akkami guddanne kaartoonii akkamii keessa kilaasa akkamii keessa turreedha. Ani wannin arkee xiqqeenyaan biyya kana dhufuu keessarraa keessaahuu hawaasni namoonni an keessa ture suni ummata gartee dhugumatti maaliin siin ja'a seetee wannin isaaniiti gartee jibbaa Itoophiyaa irratti sababa qaba wanni jibbaniifis jibbaa Itoophiyaatiin xaxame keessatti Minisootaa keessa ture ichuma guddadhee isaan kana wajji maal jedhee osoo gamaa gamana yaanne jechuudha. Moori faranjii kuni maal jedhan seetan fakkeenyaaf afaan Oromootiin siima yooniin ana irra gartee oduu akkanaa takka arkee sitti fide oduu san anarraa hin fudhanne ni xiinxalan eessarraa wanni kun dhufe informaationa gamaa gamaa waan adda addaatiin wajji waliin madaalanii jechuudha. Madaalli akkasii san hin qabnu ture nuti. Duuba ummanni amma gartee biyyi tun haa jiiduuhi biyyi tun diigamuu qabdii ji'u warra akkasi bireen wash tahee waa odoo hin xiinxalin hubachuu dhabe Itoophiyaa jechuun tunuu maaliin tun addaan hin galiniif anillee kilaasa san keessaan tureen siin jee qabadhu yeroo san keessa yoo na laalte warra Itoophiyaan haa diigamtuu ji'u kana keessaan ture amata 10 dura dhugaa dubbachuudhaaf hoggaa waa hunda laalee waan adda addaa dubbisuudhaan waa meeqa godhuudhaan amma fakkeenyaaf piroofeesara tokkotu ture piroofeesarri kun visiting piroofeesar jedhanii ni beeyta. Biyya addunyaa Itoophiyaa tana keessaa fi East Africa kana keessa waa'ee dippiloomaasii kana keessa imalmaana malee amata 28 dalage namni kuni as dhufee visiting professorii ture jechuudha University of Minnesota kanatti waa'ee international affairs kanarraa.
So akkuma tasaa wal barree isa kana wajji haasa'u turre Oromoo tana gosa nuu beeka namni kun ilaal waan biraa kuteeti beekadhu. Akkamiin Itoophiyaa an hedduun itti qaanfadha je isin Oromoon Itoophiyaa irraa dagachuudhaaf Itoophiyaa irraa lagachuuf Oromoo jechuun namni biyya san akkasitti isarraa hin istoorii seenaa hedduu bareehuun siin jechuu danda'a namni kun nama adiidha qabadhu. Ichirraa deemee osoo dubbisuu maaliin argaseeta lola Adwaa kanaas yoo laalte. Loluma Itoophiyaa keessa dhufe kana 1516 irraa eegalee ilaa har'aatti lola kuma meeqaatiitu Itoophiyaa keessa gaggeeffame jechuudha. Civil wariidhaa fi major warii kana minor warii fi major warii kana lola xixiqqaadhaa fi gurguddaa jedhutti jechuudha. Kana hunda keessaa namni lola san wiin godhe kan godhaa asiin Itoophiyaa tana tirsaa akka ijoollee xixiqqoo asiin ga'e nama Oromooti. Maajoritiin siin jechuudha jira. Odoo Oromoon keessan jiraanne lolli Adwaa sunitti ni kufan Itaaliyaalleen biyya kana akkaan ani yaadutti odoo Oromoon biyya san keessa jiraattee lola san keessa participate godhini warri adiilleen wiin godhee biyya kana colonize godhaa je'eetiin yaadaa jechuudha amma waan hin arkirraa jechuudha. Duuba anaaf wanni gale maali beeyta? Oromo is a backbone of Ethiopia. Ummanni kun hoggaan siin ji'u participate goone jechuu miti qabadhu. Sabaa sablammiin biyya sanii akkuma biyya addunyaa kana hunda irratti ilaalamaa Ameerikaa kana keessa gosa nationality 236 olii jira jechuudha. Namuu hanga dandeeyyuutti xiqqaarraa ilaa guddaa waan gatii kafaluu jira biyya takka biyya godhuudha. Biyya teenya san keessattis sabni hundi gartee waan gatii isaan kafalanii jira. Haa ta'u malee gatiin Oromoon biyya san keessatti ilaa har'aa kafalte gatii hangana jedhamtu miti. So ani wanniin amma ji'u biyya san keessatti akkasi gatii dilatan hunda kafallee biyya tana diiguudhaaf itti deemuun akkaataa nuti itti bireen wash taaneetitu akkaataa hamaadha. Ummanni keenya amma biyyatti tun haa diigamtu ji'u hawaa baratilleen xiqqaalleen guddaalleen keessaa warri biyya alaa kana Ameerikaa keessa jiran Kanaadaa biyya adda addaa Yuroop keessa jiran kuni waan anaaf gale kanaatu hin galeni. Waan adde biraaneef galeetu hin galeni waan Dr. Marqosiif galeetu hin galeni je'eetiin yaada. Jarri kunilleen jara kanaaf galchuudhaaf ani akkaan ani yaadutti education is very important. Ummatuma kanaawu ummata dubbiin hin galiniif kana gaafa galtuu fi dhufa suutaan itti dhiyaannee barsiisuudha qabnaa je'eetiin yaada. Isii kana dubbadhee duuba wanni dubbachuu barbaade kanarratti wanni jechuu barbaade laal amma adde biraaneen akka ibsatetti maal jettee eegamma nuti gadiin baane nama hangamtu sappoorti nu godhe kana waan ji'u irratti ani yeroo hunda lafattiin kataba hoggamma namni emailii naa godhuu fi gara keessaatiin feesbuukii na dhufuu fi na dawwalullee jechuudha. Eega nuti Itoophiyaa shall continue kanaan gabbaane waan ajaa'iba sitti ta'u nama 400 oliin na bilbile lafattiin katabu jira beekadhu. Irra guddaan 98% nama kana aboo ani nama takka haadha mana kiyyaatiif hin sodaadha malee wanni isin irra jirtan gaariidha. Takka ammoo adeera kiyyaan sodaadha malee wanni isin irra jirtan gaariidha. Namaan irraa anin amanne sappoorti nu godhu jiran jechuudha. Gara hundaanuu isinii wajji jirra jabaadhaa biyyi tuni biyya teenya warra ja'anii jira jechuudha. So ani wanni yaadu Itoophiyaa shall continue arra amata akkarraa yoo walitti deebine 70% takkaa'u 80% ummata keenyaa gara kana akka deebi'an abdiin qaba. Ummanni keenya waa hubachuutti jabaatti malee waa hubannaani ummata dhugumatti ummata fayyaalee isa hubachiisu education is very important. Ummata keenya barsiisuudha qabna akka Itoophiyaa ummata naahu nuutu asiin gahe biyya teenya hin diinu jennee barsiisuu danda'uudha qabna. Irraa bu'ee dhiifama naa godhaa waliin xiqqoo isin dheeradha jechuudha. Galatooma yeroon keenya raawwataa jira garuu daqiiqaa tokko yoo dheerate immoo lama sinii kennee maayii irratti waan jechuu barbaadan waa'ee dhaabbata kana waan jechuu barbaadanii akkuma duraanii Dr. Marqos irraa jalqabaa. Waa'ee Ethiopia shall continue bal'inatti yeroo biraallee karaa gara garaatiin ibsina waan jennee jirra garuu waan tokko jechuu barbaada waan Dr. Jamaal jedhan kanarratti. Rakkoon amma jiru ummata keenya keessa jiru inni tokko ummanni keenya ilaalcha gara birooti ilaalcha lammaffaati jechuudha. Politically correct yoo ta'uu baadhe wanni Itoophiyaan tun akka ittiin fuufne
Itoophiyaan tun haa kuftu warri jedhu kuni barnoota irraanatti hin fakkaatu karaa tokkotti. Barnoota dhabeetii miti uummanni kun. Uummataa mitillee kana jechuu jiru. Uummataa miti. Interestii dubbiin politikaa as keessa jirti. Dubbiin aangoo as keessa jirti. Dubbiin yeroo dheeraa osoo gara Itoophiyaatu hin naqin jarmaa Oromoo waggaa 30 keessa turre keessatti danqaraa garagaraa godhate ka jarmeenni tokko abaabee jabaatee ummata isaa ammatee waan ofii fedhu san otoo hin argatin har'a geenne dhibee aangoo dhibee anatu sii beekaatti ni jirti ammas. Ummanni keenya wallaaleetii miti. Ummanni keenya bitti tokko akka jiddu jireenyi isaa akka hammaatu barbaadeetii miti. Garuu namoonni fedhii aangoo qabanii keessaahu warri armaan dura biyyattii san waggaa 27 alanchanii nyaataa turani karaa siyaasaatiin tahe karaa dinagdeetiin tahe karaa sooshaaliin tahe biyya san dhibbatti warri dhuunfate gaafa waan dhuunfatan san dhabanii qabsoo kalee gaafa dargii gaara turanii biyya kana karaa ittiin seenan barbaadan tan san har'a gaafa dhabanii karaa itti biyya sanitti deebanii aangoo kana garagalchanii warra isaan osoo isaan hin beekin qawween takka osoo hin dhukain ummata yookiin bitti sun hin gubatti jedhee sodaanu qabnu san odoo qawween takka dhukain odoo maskootiin tokko hin cabin Finfinnee keessatti ummata aangoo gadhiifame kuni karaa itti aangoo itti deebuun namatti fayyadamee biyya keenya diiguu fi ijaaree deemaa jira jechuudha. Dubbiin Itoophiyaan haa jiddu jedhamtu tuni ummanni Oromoo Itoophiyaa wallaaleetii miti. Kaleellee waan beekuuf haga Kooriyaa deeme, haga biyya garagaraa deeme, haga biyya Afrikaa deeme isini adwa bakka feetan waama. Gaafa lola Somaalee, gaafa baadimmee 80 itti dhumate ummanni Oromoo otoo biyyitum tiyyaa miti ka jedhu taateeti bakka kana deemee qoraan hin ta'u ture. Arras warri interestii qaban namoota waan birootiin madaa isaa hooqanii madaa birootiin nafxanya tokkana si godhaara jedhanii malan taane itti fidanii nafxanyaa hin jirre afoo isa qabanii namoonni kunniin ummata kana akka itti maqaa Oromoo jedhu kana akka uleetitti fayyadamanii dubbii aangoo dalagutti jiran. Kana ka godhutti jiru warra profesaroota ta'an warra baratanii barnoota yoo ka haasofnu taate barnoota addunyaan qabdu hunda'uu dhuganii ijoollee addunyaa barsiisutti jiran. Ijoollee adii barsiisutti jiran warra karaa fedheenu barnoonni baraneetun bakka kamittuu irraa hin hafne warra kanatu interestii kanaan garagalanii waggaa tokko keessatti bakka 4 garagalanii biyya tana diina jechuu jiran jechuudha. Kanaaf ummata keenya carraa kana fayyadamee kadhaamu ummanni keenya ummanni Oromootiif ummanni Itoophiyaa garaagarummaan qabu. Ka waliin wal dhabaa turre sirna gabroonfata. Sirna san wajjiin wal dhabaa turre wajjiin wal waraanaa turre garuu sirna san gara sabaa deebisanii gara hawaasota maqaa hawaasaatitti deebisanii karaa ittiin aangoo itti baan ijoollee teenya qoraan godhutti jiran qabeenya keenya daaraa godhutti jiran. Kana warri kana godhutti jiru wayyaanota. Kanaaf dhaabbatani. Kanaaf nur dhaabbatan jechuun ergaa gabaabaa. Tole. Adde Biraane. Egaa Itoophiyaa shall continue yookaan immoo Itoophiyaan itti fufni jennee jaarmiyaan dhaabne kuni maal uummatarraa barbaadadha. Waa'ee keenya barachuudhaaf weebsaayitii qabnaa Itoophiyaa shall continue.org keessa seenaatii waa'ee keenya barachuu dandeessu. Akkasumas immoo miseensa ta'uu dandeessu. Feesbuukiidhaan ni qabnaa. Karaa sana nu hordofaa. YouTube ni qabnaa. Waan hojjennu waan Itoophiyaa shall continue Itoophiyaan itti fuftiin tuni Itoophiyaa karaa
gargaarsaatiin, karaa diinagdeetiin, karaa yaadaatiin itti fufsiisuudha kaayyoon keenya. Kana irratti warri amantan keessattuu immoo Oromoon sabni bal'aa, sabni guddaa biyya ofii ijaaree irratti akka lammii lammaffaarratti ilaalamu osoo hin taane biyya isaa dhuunfatee waan hundaanuu keessatti hirmaachuu qaba. Haga isaaf ta'u olaantummaadhaan dirqama fudhatee biyya kana fuulduratti adeemsisuu qaba. Karaa hawaasummaa, karaa siyaasaa, karaa diinagdee warri jettan nu duukaa dhaabbadhaan jedha, miseensa ta'aan jedha, websaayitii keenyarra nu hordofaa. Akkasumas immoo bal'aa keessattuu ijoolleen haarawaa, ijoolleen nu gadi jirtan waan Itoophiyaa kana kan haaraa yookaan immoo onnee keessa akka keenya kana hin qabne ani nan wayya maaliif yoo xiqqaate siyaasa Oromoo keessatti illee Itoophiyaa fakkii ishee itti madaqillee hoon guddanne haga ta'ee ani yeroon itti baradhee alaabaallee alaabaa Itoophiyaa tagdam jedheetani alaabaan ol ba'u mana barumsaa keessatti gatiin yaadee fi na keessa jira wanti biyyummaa sun wanti sun gaafa moo as Ameerikaa kana dhufu biyya bal'aa kana keessa halkaniif guyyaan sa'aatiin garaagara warri amma asirraa haasofnu sa'aatii garaagara qabna. Biyya garaagaraa keessa jiraanna garuu biyyi Ameerikaadha isteeta garaagaraa jiraanna sa'aatii garaagaraa qabna. Ameerikaan kan sa'aatiin garaagara ta'e biyya guddaa taatee bal'attee kan guddattee fi bal'inaan irratti ijaa humnoomtee fi ijaa of xixiqqeessitee fi miti. Xiqqeenyarraatii gara baay'inaatti gatii dhuftee fi jechuudha. Nutis kana barannee kanatu uummata keenyaaf faayidaa qaba kan jedhuudhaan waan kana karoorfannee itti kaane waan jirurraa argine faayidaa isaarraa argine akka saba nama alaa dhufeetti osoo hin taane akka nama lammii biyya kanaatti lafa jirutti illee ollaa jirutti illee kabajamni nagahaan jiraanne uummanni keenya immoo kan biyyaati bifaan tokko ta'e aadaa wal fakkaatu qabu. Nyaacha irratti illee waan halleenu ka caalaa Ameerikaa keessatti kan arginu caalaa waan tokkoon kan tokko ta'e wal qabatee biyya isaan guddisuu qaba, gara fuulduratti adeemsisuu qaba. Oromoon immoo akka baay'ina isaatti abbaa biyyummaa isaa Itoophiyaa, abbaa biyya Itoophiyaa ta'uusaa hojiidhaanis akkasumas siyaasaanis diinagdeenis fudhatee gara fuulduratti deemuu qaba. Kun immoo nuumoo waltajjii kana walitti fidu. Isa kan siyaasaanis rakkina qabu, isa kan hawaasummaanis rakkina qabu, isa kan immoo diinagdeenis rakkina qabu, beekumsa biyya alatti arganneen walitti finnee fuulduratti adeemuudhaaf warri siyaasaa dha'ittanii nu yala dhaabbachuudhaaf walola adda addaa adeemsistanii kun dhaaba siyaasaa miti isin ilaallata koottaatiin waliin hojjennuun jedha. Galatooma. Tole, Dr. Jamal Kamaayyiti. Ayyee hedduu galatoomi. Anillee ni waliin dhaammadhu isa kanarratti amma dhugaa dubbachuuf amma namni gariin gartee namni tokko maaliif waan kana seentanii maal horii faa isinii kafalamaa akkas jedhani. Dhugaa dubbachuuf waan kana hedduu anammaan tana laala amma kaliin ganama dalagaa seenuu deemuun nu bira hedduu leetiidha taa'ee haasawa. Maaltu kana hunda kana rakkisee yoo taate odoo maallaqan ta'e waan maallaqarra imalmaanaa malee gaarii takka onnee tiyya keessa jira. Wanni sun maal yoo taate an biyya tana keessa eegan dhufe ammata yeroo dheeraan ture asuma baradhee asuma dalagu jira jechuudha biyya Ameerikaa tana keessa. Ameerikaa tanarraa wanni ani hubadhee hanga fedhan garaagarummaa haa qabaatan. Warra adii qabii, natiif Indiyaan qabii, Yurooppiyaan Ameerikaan qabii, Afrikaan Ameerikaan qabii. Uummanni adda addaa ka biyya adda addaarraa dhibba meeqarraa ka'ee biyya kana keessatti jiraatu kuni akkasi waliin gartee tartiibaan haala biyya isaanii tanatti guddisuu Ameerikaa tanatti guddisuu qofa laala. Tanarratti xiyyeeffatanii garaagarummaa isaanii taa'anii waliin wanna jedhanii waliin hiikkatanii jechuudha. Biyyi teenya sun ana akka biyya tanaa akka taatuun barbaada. Dhaabni kuni dhaaba kana qofallee osoo hin ta'in fuula durattis deemee waa'ee biyyummaa guddisuu, waa'ee ilma namummaa guddisuu kanarratti xiyyeeffate jechuudha. Feetu politikaa right takkaahuu left bikka feete keessa jiraadhu. Dhaabni kuni dhaaba akkasiiti biyya san waliin qabna nuti ummata gurraacha ta duraati akkanti amanutti gartee keessa gad deemneeti amma dhugaa dubbachuuf yoo nama adii bira mucaan Tigree tokkoo fi anaa fi ka Amaaraatii fi ka Guraagee ka Walaayitaa ka Sambaataa dhaabbate warri adiin hin beeku nuti hundinuu kaatagoorii nuti keessa jirru nama gurraacha ta'u maqaan keenya sanuma jechuudha.
So biyyi teenya tuni waliigallee guddisuudha qabna, jaaruudha qabna, rakkina adda addaa ka fayyaadhaa, ka beelaa, ka teknoolojii, ka edukeeshinaa kana yoo waliigallee waliin mari'annee biyya tana jaarre malee jaaruu hin dandeenyu waan akkaraarra hirmaadhaa dhaan isin hin tabiraata akka taniin irra kutuun qabne gaafa namni tokko gartee piroofeesaraa miti hajji'a babbaratees haa ta'u gartee waan takkaan si gad dhufu keessaa waa'ee biyya diigaa kanarratti bireen wasi godhu kana gaafachuu danda'uudha qabda arra keessaa addunyaarra jiru kana keessatti. Walitti xiinxaltee fiddee hunnan baasu jettee yaada mataa keetii qabachuudha malee waan namni godhisiin je'een fiiguu hin qabdu keessaa dargaggoon shamarranii fi dubraa fi dardarri Oromoo kabiyya alaa jiraattan qeyroo fi qarree jechuu kiyya kabiyya keessa jiraattan waan namni isiniin je'een deemuu dhiisa waa xiinxalaa ifi hubadhaadhaa tarkaanfii fudhadhaa kara biyya jaaruudhaatii fi musoomaan biyya guddisuu irratti xiyyeeffadhaan isiniin ja'a hedduu galatoomaa waan carraa kan nu qonnatanii gartee asirratti nu mari'achiiftaniin. Tole daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaa Prime Media, Prime Blog, mareen keenyaa Itoophiyaa shall continue yookaan immoo Itoophiyaan itti fufuu qabdi jedhu sumarratti raawwata. Mareen keenyaa Dr. Maarikos Adebiraanee, Dr. Jamaal hundumti keessanuu yeroo keessaniif hedduu galatoomaa. Sagantaa biraa irratti deebinee walagarraa mareen keenyatti fufaa yeroo keessaniif galatoomaa waan immoo saba keessaniif hin ta'a jettanii dhamaataniif immoo galanni keessan egaa bu'aa saba keessanii haa ta'u isiniin jedha galatoomaa. Galatoomaa.